Ashamaa harka fuune daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Gadaa Miidiyaa Neetwoork oduu keenya guyyaa har'aa qabannee dhiyaannee jirra. Hangafoota oduutiin eegalla. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddu galeessaa waraana Bilxiginnaa irratti tarkaanfii fudhachuu beeksise. Godina Gujii Lixaa Aanaa Galaanaa keessatti raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaa abbaa fi ilma iddoo tokkotti rashanan. Miseensonni raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa gochaa sirnaa Bilxiginnaa jibbuun gara mooraa qabsoo Oromootti dabalamuu itti fufan. Haaluma kanaan kibba Oromiyaa Gujiitii miseensonni raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa 3 wobootti makamuun dhaga'ame. Godina Arsii Aanaa Sirkaatti waraanni mootummaa manneen uummataa ibiddaan gubuun barbadeessan. Sagantaan nyaataa addunyaa tajaajila gargaarsa nyaataa Itoophiyaatti eegale. Lola Israa'elii fi Hamaas gidduutti geggeeffamaa jiruun dhalattoonni Itoophiyaa 2 ajjeefamuun himame. Kunneen hangafoota oduu turanii amma bal'ina oduutti dabarraa oduu wajjin ana Maanu'eel Laggaati. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddu galeessaa waraana Bilxiginnaa irratti tarkaanfii fudhachuu beeksise. Giddugala Oromiyaa keessatti qabsoo hidhannoo finiinsaa kan jiru waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddu galeessaa guyyaa kaleessaa godina Shawaa Bahaatti kan argamtu magaalaa Maqii seenuudhaan loltoota Bilxiginnaa haleeluu odeessi zoonicha irraa nu qaqqabee addeessa. Haaluma kanaan woboon magaalaa Maqii ganda duwwaa tokko seenuun naannoo waajjira bulchiinsa magaalaa Maqii fi buufata humna waraanaa Bilxiginnaa kanaanichaatti tarkaanfii fudhatee loltoota sirnichaa 2 battalatti ajjeesuun 15 ammoo madoo ulfaataan adabuun barameera. Ittuma fufuun magaalaa Makana ganda duwwaa 2tti haleellaa waajjira poolisii magaalaa irratti raawwateen woboon loltoota Bilxiginnaa 7 battalatti ajjeeseera. Haaluma wal fakkaatuun ganda duwwaa 3tti haleellaa banuun waraanni bilisummaa Oromoo waraana Bilxiginnaa 6 battalatti ajjeesuun hedduu isaanii ammoo madoo ulfaataan adabeera. Kanneen 6 battalatti ajjeefaman keessaa konkolaachisaan paatroolii fi poolisiin idilee akka keessatti argaman maddeen keenya himaniiru. Walumaa galatti waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii magaalaa Maqii seenuun fudhate kanaan loltoota Bilxiginnaa 15 ajjeesuu fi 23 ol ammoo madeessuu yoo ibsu hanga oduu kana qindeessinetti gama mootummaa Bilxiginnaan wanti jedhame hin jiru. Godina Gujii Lixaa Aanaa Galaanaa keessatti miseensonni raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa abbaa fi ilma iddoo tokkotti rashanan. Gochi hamaa fi suukkanneessaan waraana mootummaa Bilxiginnaatiin uummata Oromoo jiruu fi jireenya isaa nagaan geggeeffatu irratti raawwatu jabaatee itti fufee jira. Keessattuu waraanni sirnichaa maqaa nageenya kabachiisuutiin bobbaafamanii jiran manneen namootaa gubaa, qabeenya isaanii saamaa, kaan ammoo hidhaa fi ajjeesaa jiru. Addatti immoo haleellaa woboon irratti banuun yommuu injifataman waraanni Bilxiginnaa kunneen hawaasa nagaatti deebi'uun jumlaan ajjeesuu fi hidhuu aadeffataa dhufaniiru. Haaluma kanaan haleellaa waraanni bilisummaa Oromoo godina Gujii Lixaa Aanaa Galaanaa ganda Calbeessaatti fudhateen kan rifatan loltoonni raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa gaafa onkoloolessa 8 bara 2023 aanicha keessatti abbaa fi ilma rasaasa itti roobsuun bakka tokkotti ajjeesuun barame. Abbaa fi ilmi badii tokko malee iddoo tokkotti waraana Bilxiginnaatiin ajjeefaman kunneen Burukkaa Hellatii fi ilma isaa Quubsaa Burukkaa kanneen jedhamanidha. Haaluma wal fakkaatuun guyyaa kaleessaas godina Horroo Guduruu Wallaggaa Aanaa Guduruutti waraanni Bilxiginnaa kunneen meeshaa waraanaa guddaa Zuu-23 jedhamu uummata irratti dhokaasuun abbaa fi ilma ajjeesuu isaanii gabaasuun keenya kan yaadatamudha. Miseensonni raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa gocha sirnichaa jibbuun gara waraana bilisummaa Oromootti dabalamuu itti fufan. Haaluma kanaan kibba Oromiyaa godina Gujii Aanaa Galaanaa keessaa miseensonni raayyaa ittisa biyyaa 3 wobootti makamuun dhaga'ame. Humnoota finxaaleeyyii farra Oromoo fi Oromiyaa ta'an leellisuun Oromoo fi Oromiyaa balleessuuf cichee kan hojjechaa jiru mootummaan Bilxiginnaa kasaaraa guddaan isa mudachaa jiraachuun himame. Keessumattuu loltoonni sirnichaa dhalattoonni Oromoo mooraa Bilxiginnaa keessaa miliqanii bahuun gara qabsoo saba isaaniitti dabalamaa jiru. Haaluma kanaan kibba Oromiyaa godina Gujii Lixaa Aanaa Galaan keessaa miseensonni raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa 3 hidhannoo guutuu waliin woboo zoonii kibbaatti makamaniiru. Akka kanaan gaafa onkoloolessa 7 bara 2023 miseensi raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa 1 fi gaafa onkoloolessa 8 bara 2023 ammoo miseensonni raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa 2 walumaa galatti loltoonni Bilxiginnaa 3 waraana bilisummaa Oromootti dabalamuu odeessi arganne ifa godha. Loltoonni Bilxiginnaa kunneen gama meeshaatiin qawwee AKM dachaatu 2 turkii 2 fi hidhannoo 3 fuudhanii bahuun
mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo kan ittiin gabbisan yoo ta'u, ilmaan Oromoo beektaniis ta'ee wallaalummaan sirnicha utubuuf aarsaa kaffalaa jirtan humnaa fi dandeettii keessaa woboo waliin hiriiraatii uummata keessaniif oolchaa jechuunis dhaamsa isaanii dabarfataniiru jechuun maddeen gadaa miidiyaa neetworkiif himaniiru. Godina Arsii aanaa Sirkaatti waraanni Bilxiginnaa manneen uummataa ibiddaan gubuun barbadeessan. Bara mootummaa Bilxiginnaa kana keessa qonnaan bulaan Oromoo akkaan jiruu gadadoo argaa jiraachuun ni beekama. Keessumattuu qotachuu dadhabuun saamichaa fi daraan adda addaa ammoo loltoota sirnichaan akkaan irratti hammaateera. Haaluma kanaan gaafa onkololeessa 8 bara 2023 godina Arsii aanaa Sirkaa ganda Soolee Nagallee jedhamu keessatti loltoonni Bilxiginnaa uummata nagaa hiraarsuuf bobbaafaman qe'ee qotee bultootaa hedduu ibiddaan gubanii barbadeessuun kan dhaga'ame yoo ta'u, qonnaan bultoota qe'een isaanii gubate keessaas kan maqaan nu ga'e Hullee Huseen, Sa'iid Huseen, Sultaan Huseen, Abdusalaam Huseen, Abdullaa Hakim Huseen, Muhammad Nagaash Huseen, Aadde Zaaraa Muhammad, Aadde Aminaa Muhammad, Muhammad Huseen Aminoo, Amin Umar, Huseen Ismaa'iloo, Kadir Amaanoo, Abdulqaadir Abdoo, Umar Hasee, Idriis Abdoo, Saaxinoo Abdoo fi Abdurramaan kanneen jedhaman ta'uu maddeen himan. Akka maddeen jedhanitti namoota maqaan isaanii tarreeffame kana malee qe'een qotee bultootaa hedduu gubatee kan barbadaa'e yoo ta'u, tarkaanfii gara jabeenyaa loltoonni sirnichaa uummata nagaa irratti fudhataa jiraniin hojiin oomishaa fi oomishtummaa aanicha keessatti geggeeffamu qotee bultoota harkatti laafee jiraachuus dabaluun himaniiru. Sagantaan nyaataa addunyaa gargaarsa nyaataa Itoophiyaatti deebisee eegale. Sagantaan nyaataa addunyaa baqattoota Itoophiyaa keessa jiran 90,000 ta'aniif tajaajila midhaan nyaataa raabsuu eegaluu beeksise. Dhaabbatichi ibsa baaseen baqattoota biyyoota ollaa irraa dhiyeessuun Itoophiyaa keessa jiran lakkoofsaan 90,000 ta'an mooraa baqattootaa garaagaraa keessatti argamaniif gargaarsa midhaan nyaataa raabsuu eegaluu ibseera. Baqattoota tibbana wal dhabdee Sudaan dhiyeessuun gara Itoophiyaa galaniif tajaajila kennuu eegaluu dhaabbatichi addeesseera. Baqattoota Somaaliyaa, Eertiraa fi Sudaan kibbaa 85,000 ol ta'an Itoophiyaa keessa jiran keessaa baqattoonni Sudaan 35,000 ta'an ji'a 6 darban keessa gara Itoophiyaa galan tajaajila gargaarsaa kana barbaadaniif ta'uu eereera. Sababa addaan cituu gargaarsaatiin wabiin nyaataa mooraa baqattootaa gadi bu'aa dhufuu ibsuun rakkoo dhiyeessii nyaata madaalamaa jiraachuu ibsichi addeesseera. Saamichii fi qisaasa'inaa hambisuuf jecha kuusaa midhaanii mooraa baqattootaa biyyattii keessatti argaman 24 giddugaltummaa mootummaa Itoophiyaa malee ofii isaatiif to'achaa jiraachuu dhaabbatichi eereera. Malaammaltummaa fi saamicha sababeeffachuun sagantaan nyaataa addunyaa gargaarsa midhaan nyaataa addaan kutuun waxabajjii keessa beeksisuun isaan yaadatama. Oduu wal fakkaatuun dhaabbanni gargaarsaa Ameerikaa USAID'n tajaajila gargaarsa midhaan nyaataa Itoophiyaatti baqattootaa fi buqqaatotaaf taasisu addaan kutuu ibsee ture. Haa ta'u malee yeroo xiqqoo booda USAID baqattootaaf qofa gargaarsa midhaan nyaataa eegaluu ibsee ture. Dhaabbanni gargaarsaa kun tajaajila kana kan eegale hojii gargaarsaa raabsuu guutummaatti hojjettoota USAID'n kan geggeeffamu waan ta'eef mootummaan Itoophiyaa gocha kana keessatti akka hin hirmaanne waliigalteerra erga gahanii booda ta'uun ibsameera. Lola Israa'elii fi Hamaas gidduutti geggeeffamaa jiruun dhalattoonni Itoophiyaa 2 ajjeefamuun ibsame. Lola Israa'elii fi Filisxaayin gidduutti geggeeffamaa jiruun dhalattoonni Itoophiyaa lammummaan isaanii Israa'el ta'e 2 ajjeefamuun isaanii gabaafame. Miidiyaan biyya keessaa Bisraat jedhamu maddeen koorraa qulqulleeffadheera jechuun akka gabaasetti miseensa poolisii Israa'el akka ture kan himame Oori'eel Abrahaamii fi miseensa waraana Israa'el kan ture Saamu'eel Golimaa waraana kanaan lubbuun isaanii dhabaniiru. Haati warraa Oori'eel barreeffama fuula miidiyaa hawaasaa irratti maxxansiteen ajjeefamuu abbaa manaa ishee mirkaneessuun humnoonni nageenyaa Israa'el reeffa abbaa manaa ishee akka barbaadaniif gaafatteetti. Dhalataan Itoophiyaa kan biraan Saamu'eel Golimaas lola Hamaas waliin taasifamaa jiruun ajjeefamuun himameera. Haga ammaatti dhalattoonni Itoophiyaa 2 akka ajjeefaman kan mirkanaa'e yoo ta'u, kanneen biroo ajjeefamanii fi ukkaanfaman jiraachuu akka malanii fi koreen namoota dhabaman qulqulleessuu hundeeffamuu Bisraat gabaaseera. Lolli Israa'elii fi Hamaas gidduu guyyaa arfaffaa qabateen hanga ammaatti gama lamaan irraa namoonni 1,600 ol ajjeefamuu maddeen oduu addunyaa gabaasaniiru. Kana keessaa 900 ol gama Israa'el irraa kan du'an yoo ta'an, gama biraan daa'imman 140 dabalatee lammiileen Filisxaayin 700 ol ajjeefamaniiru. Haa ta'u malee mootummaan Israa'el loltoota Hamaas 1,500 ajjeesuu hima. Israa'el galgala tokkoon Gaazaatti gamoowwan jireenyaa dabalatee iddoowwan 200 ol irratti haleellaa qilleensaa taasisuu hordofee
Hamaas tarkaanfii ulfaataa akka fudhatu akeekkachiiseera. Egaan kabajamtoota daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Gadaa Miidiyaa Neetwoork oduu fi odeeffannoo dabalatee qophiilee Gadaa Miidiyaa Neetwoork kanneen biroo karaa toora YouTube chaanaalii Gadaa Miidiyaa Neetwoork sabiskiraayib laayik gochuun nu hordofuu hin dagatinaa jecha oduun guyyaa har'aaf qabadhee dhiyaadhee kana fakkaata ture. Ana wajjin sa'aatii oduutti walitti deebina. Hangasittuu qophiilee Gadaa Miidiyaa Neetwoork kanneen biroo wajjin turtii gaarii.